Yooyyaa akkam jirtu nagaan waaqayyoo bakka jirtan hundumatti isin haa qaqqabu jechaa ani asfaa mul'ataatii leenjii haaraa jalqabuudhaaf jirra. Leenjiin keenya baay'ee bareeda ta'ee fi sin madaala jennee qabannee dhiyaanne har'a dhimma karoora daldalaa irratti kan xiyyeeffatedha. Leenjiin kun kutaa adda addaatti ba'ee dhimma karoora daldalaa irratti namoonni baay'een keenya karoora daldalaa irratti yeroo baay'ee gaafilee adda addaa qabna, hubannoo adda addaa qabna waan ta'eef inni kun keessattummoo yeroo hamma keessa jiru kanatti daldalaa dinagdee hamma jiru keessatti fedhiin fi hubannoon karoora daldalaa yeroodha yerootti jiramaa jira waan ta'eef barbaachisummaa isaas akkasuma dabalaa waan jiruuf isa kana ilaalcha keessa galchuudhaan leenjiin kun barbaachisaa akka ta'e amanne leenjii kana qopheessinee jirra. Faana milkaa'inaa akka dhaabbata gorsa daldalaatitti tajaajilli tokkoffaan biizines diivloopimentii maamiltootaaf namoota fayyadamaniif walumaa galatti hawaasa dhaloota haaraa kana keessatti barbaachisummaan karoora daldalaa yookanis immoo biizines pilaanii ni jennu sun jechuudha dabalaati jira waan ta'eef isa kanarratti hubannoo uumuudhaaf leenjii kana qopheessinee jirra. Kanaafiyyuu namoonni gara leenjii kanaa dhuftan faayidaa guddaa akka irraa argattan homaa shakkii hin qabu. Baay'een keessan akkuma isiniin jedhe abjuu qabdu. Abjuun keessa sun garuu ifa kan ta'u yoo karoora daldalaatitti jijjiiramedha. Isa kana gochuudhaaf immoo tokkoffaa maaluma karoorri daldalaa kun kan jedhu gaafii nama maraa akka ta'e homaa shakkii hin qabu. Deebii kana immoo kan argattan leenjii kanaa fi viidiyoo kana yoo hordoftan waan ta'eef kanaafuu viidiyoo kana haga dhuma isaatitti yoo hordoftan tokkoffaa gaafiin keessan karoorumti daldalaa maaliif barbaachisaa akkamittan itti fayyadama akkamittan barreessa kan jedhuu fi gaafilee biroo hedduusaa walumaa galatti as keessaa akka argattan homaa shakkii hin qabu. Viidiyoo kana yookiin immoo leenjii kana yoo kan eegaltaniirtu ta'e abjuun keessan ifa akka ta'u akkasumas immoo kaayyoon jireenya keessanis immoo gara karooratti akka jijjiiramu homaa shakkii hin qabu. Gaafilee kanaa fi kan kana fakkaatan viidiyoo kana keessaa guutummaa isaa argatta waan ta'eef hamma dhuma viidiyoo kanaatitti isinis nu hordofaa. Yeroo itti aanutti leenjiiwwan bal'inaan kennaman isa kanatti aanetoonii kutaa kutaadhaan qoqqoodamanii dhufaniif yuutuubii keenya sabskiraayib gochuudhaan kutaawwan itti aanan akka isin bira qaqqaban gamanumaan waamicha kiyya. Seensa leenjii keenya har'aa gaafa jalqabnu namni hundumtuu kan sirriitti hubachuu barbaadu yaadrimeen karoora daldalaa maal akka ta'e adda baasnee as keessatti ni mari'anna. Biizines pilaaniin maal jechuudha yookiinis immoo walumaa galatti maaliif barbaachisa yeroo kana keessatti irra caalatti naannoo baankii hodhanne naannoo mana mootummaa hodhanne iddoo adda addaatti deeggarsa yaada keenyatiif namoota biras yoo hodhanne karoorri daldalaa maal akka ta'e yookiinis immoo karoora daldalaa nu gaafatu. Baankiin karoora daldalaa nu gaafata. Mootummaan investimentiidhaaf karoora daldalaa nu gaafata. Namoonni yaada keenya kanallee faayinaansii gochuu barbaadanis waa'ee kana nu gaafatu. Kanaaf hojii isa kana sirriitti beekuun waa hunduma caala milkaa'ina keenyaaf jalqabbii ta'a waan ta'eef tokkoffaan karoorumti daldalaa kun hiikan isaa maali? Akkasumaan waraqaa barreeffamee tonni yeroo barbaadame qofa yeroo gaafatame qofaaf namaaf kennamu moo isarra kan darbe hiika kan biraa qaba. Kanaafiyyuu isa kana ifatti kan inni agarsiisnudha. Namoota akkamiitutu karoora daldalaa irraa fayyadama yookiinis immoo karoorumti daldalaa mataa isaatiif faayidaa isaa maal ta'uu danda'a. Inni kan biraa immoo walumaa galatti akkamitti karoora daldalaa kana qopheessina kan jedhu kutaa kana keessatti kan waliin ilaallu ta'a. Tokkoffaa yeroo baay'ee abjuu qabnaa wanta hojjechuu barbaannu tokko yaadni gara sammuu keenya keessa bu'aa ta'uu danda'u. Daldala ta'uu danda'a, maallaqatti jijjiiramuu danda'a, jireenya keenya jijjiiruu danda'u hedduutu jira. Haa ta'uutii garuu isarratti waan ifa ta'e, waan mul'ata ta'e, akkamitti karaa sanarra deemuu akka dandeenyu, bu'aan isaa maal akka ta'e, gabaan isaa eessa akka jiru, fedhiin isaa eessa akka jiru, akkamiin gurguruu akka dandeenyu, sirni adeemsumta hojii isaa maal akka ta'uu danda'u adda baasnee sirriitti beekuu dhiisuu dandeenya. Kanaafiyyuu deemsi keessan kan jalqabu karoora daldalaatirraa ta'a jechuudha. Gabaabumatti karoorri daldalaa inni tokkoffaan mul'ata mataa isaatiin namni tokko daldala eegaluun duratti eessa ga'uu barbaada? Kaayyoon isaa maali? Galteen isaa maali? Kan jedhu sanaaf iddoon itti arguu danda'u inni jalqabaa karoora daldalaa keessatti. Kanaafiyyuu karoorri daldalaa
mul'ata keenya abjuun keenya ifa ta'ee toni nama kamittuu baankiidhaaf ta'uu danda'a, investorotaaf ta'uu danda'a, mootummaa ta'uu danda'a, NGO'wwan adda addaa ta'uu danda'a. Mul'ata keenya sana arguu akka dandeenyu kan dandeessisu karoora daldalaa kana. Gama biraatiin hojimaanni keenya eessaa kaanee eessa ga'u akka barbaadu, yaadni keenya tokko eessa ka'ee eessatti akka gurguramuu danda'uu fi dhumarratti bu'aa inni fiduu danda'u kan agarsiisu wanta akka GPS'tti nu gargaarudha. Isa kana yeroo itti aanutti fakkeenya adda addaatiin ibsinee ilaaluu dandeenya. Gama biraatiin karoorri kaayyoowwan nuti qabannee toni gadi baane tokko gara ergamaa fi gooliiwwan galteewwan xixiqqaatti karoorsinee toni caccabsinee akka irratti hojjennu nu gargaara. Kanaafiyyuu isa saniif immoo akka rood maappiitti yookiinis immoo akka GPS'tti kan agarsiistuu kallattii keenyatti kan nu gargaaru ta'a jechuudha. Mee kanaafiyyuu amma jalqaba irratti karoorumti daldalaa jechuun maal jechuudha? Yaada kanarraa. Gaafa isa kanas ni kaasu dishiinarii akka yaaddan Google akka gootanii odoo hin taane haala jiruuf jireenya guyyaa guyyaa keenya keessatti kan arginurraa karoora daldalaa jechuun maal jechuudha gabaabumatti. Karoora daldalaa jechuun namoota baay'ee biratti gaafa baankiin nu gaafate, gaafa mootummaan nu gaafate, yookiinis immoo gaafa qaamni tokko nu gaafate akka sanadaatti fuunee dandeetonni kan namatti agarsiisu yookiinis immoo kan shelfii keenyarra biiroo keenya bareechuudhaaf biiroo keenya keessa iddoo waraqanni yookiinis immoo sanadoonni ta'anirra kaa'uudhaaf kan hojjisiisnu miti. Isa kana namni hundumtuu sirriitti hubachuutu irra jiraata. Kanaafuu karoora jechuun maal jechuudha? Karoora jechuun agarsiistuu deemsa daldala keenyaa ka'umsa haga dhumaatitti maal achi keessatti akka hojjechuu dandeenyu, maamilli keenya eenyu akka ta'e, kaayyoon daldala keenyaa maal akka ta'e, maal akka milkeessuu barbaannu, sirni maallaqa keenyaa maal akka fakkaatu, hojimaanni keenya akkamitti akka bocame, walumaa galatti iddoo hamma jirru kanaa iddoo waggaa 5 booda ga'uu barbaadu, daldalli keenya iddoo ga'uu barbaadu, dhaabbanni keenya iddoo ga'uu barbaadu kan nutti agarsiisu agarsiistuun kallattii daldala keenyaa karoora daldalaa jedhama jechuudha gabaabumatti. Fakkeenya GPS'tiin isin hubachiisuun barbaada. Namni tokko iddoo amma jiru kanaa ka'ee toni Finfinnee deemuu yoo barbaada ta'e namni kun Finfinnee iddoo deemu sana hin beeku haa jennu. Haa ta'uutii inni moobaayilii harka isaatirra jiru irratti GPS isaa yookiinis immoo Google Maappii isaa yoo banate kallattumaan iddoo ga'uu barbaadu sana qofa yoo kenneef GPS'n kun kallattumaan fuudhee iddoo sanaan ga'e kenoote iddoo natti barbaaddu kan jechuu danda'u appilikeeshinii baay'ee ajaa'ibaati. Gara karoora daldalaatti soofinne waggaa 5 irraa yookaan waggaa har'aa maallaqa miiliyoona 1 hojjechuu barbaanna. Miiliyoona 1 hin beeknu nuti. Hin argine hin lakkoofne. Har'arra deenye garuu isa kana abjuu keenya godhanneerra. Kaayyoo keenya godhanneerra. Kanaafiyyuu karoorri daldalaa kun maal godhaa? Asii kaanee galii miiliyoona 1 argachuu biraan nu ga'uudhaaf maal akka gochuu qabnu, eessaa akka ka'uu qabnu, yeroo deemnu oomisha akkamii akka qabachuu qabnu, ogummaa akkamii akka qabachuu qabnu, hojjetaa akkamii akka qabachuu qabnu, sirni maallaqaa keenya akkamitti adda caccabuu qabu. Isa kan hundumaa deemsa kana fideetoni bakka miiliyoona 1 ga'u bakka hin beekne sana maallaqa argine hin beekne lakkoofne hin beekne sana nu qaqqabsiisee kunootii jedhee kan harka keenyan ga'u karoora daldalaa kana jechuudha gabaabumatti. Kanaafuu karoorri daldalaa mul'ata of keessaa qaba, ergama of keessaa qaba. Haala hojimaanni keenya itti caaseffama humna namaatirraa jalqabee itti gaafatamummaa namoonni achi keessa jiran tokkoon tokkoonsaa maal akka hojjechuu qaban guyyaa guyyaadhaan, ji'aan, waggaadhaan, waggaa 5 keessatti maal akka hojjechuu qabanii fi hojimaanni isaanii qoqqoodamee toni gaheen hojiisaa iddoo itti kennamu caaseffamaa fi hojimaata keenya lafa kaa'uudha nu gargaarudha. Gama biraatiin sirni gabaa keenya eessatti akka gurgurachuu qabnu, eenyutti akka gurgurachuu qabnu, gurgurtaa keenya sana akkamiin akka achi hin geenyu, sirna geejjibaa keenya, sirna beeksisa itti hojjennu, walumaa galatti gabaan keenya eenyu fi eessatti guyyaa kam achi geenya, baay'inni isaanii akkami, fedhiin isaanii maali, akkamiin isa kana adda baasnu waan jedhu kana tarsimoo guutuusaa kan nutti agarsiisu iddoo kanatti ilaaluu ni dandeenya. Gama biraatiin sirni maallaqa keenyaa bulchiinsi isaa galiin baasiin
walumaa galatti bu'aan nuti finnu maal akka ta'uu danda'u har'arra teenyee iddoon itti hubachuu dandeenyu as keessatti kan tuqamanidha. Gama biraatiin daldala eegaluuf jirru kana maddi maallaqa keenyaa maal ta'uu danda'a? Qusannaa keenyarraa fayyadamnaa? Baankirraa liqeeffannaa? Hiriyoota keenyarraa fudhannaa? NGO yookiin gareenteroota adda addaa barbaannaa? Paartinaroota finneetonni namoota nu wajjin hojjetanii wajjin walitti daballeetonni hojjennaa waan jedhu kan hundasaa iddoon itti ifatti teechisnu karoora maallaqaa kana keessatti jechuudha gabaabumatti. Haga ammaatti wantoota ilaalaa dhufne keessatti sirriitti waan hubattaniirtu jedhee yaada. Ergi karoorri daldalaa kana ta'e. Karoorri daldalaa kun immoo eenyuuf barbaachisa? Namoota akkamiititu karoora daldalaa fayyadamuu danda'a? Baay'een keenya yeroon itti dogoggorru jira. Dogoggoroonni yeroo baay'ee karoora daldalaa keessatti nu mudatan maali kan jedhu fuulduratti yaa ilaalu. Karoora daldalaa eenyutu fayyadamuu danda'a? Karoorri daldalaa akkuma isiniin jedhe namoonni daldala eegaluuf jiran namoonni interpreneroota ta'anii kalaqa adda addaa qabatanii dhufan walumaa galatti daldala keessa jiranis ta'eetonni namoonni daldala isaanii babal'isuu barbaadan kamiyyuu karoora daldalaa kana fayyadamuu ni danda'u. Tokkoffaa namoonni daldala haalaa jalqaban karoora daldalaa fayyadamuu danda'u. NGO'n fi kooperaatiiviiwwan adda addaa karoora daldalaa sababni isaa ergamaa fi pilaaniiwwan isaanii namoonni akka gargaarsa taasisaniif yookiinis immoo fandiiwwan adda addaa argachuudhaaf NGO'n karoora daldalaa ni hojjeta. Dhaabbileen mootummaa karoora daldalaa ni hojjeta. Karoorri daldalaa dhaabbanni mootummaa hojjetu tokko piroojeektiiwwan galii argamsiisan jedhamanii yaadaman misoomaaf hojjetaman tokko bu'a qabeessummaa isaa maal akka ta'e akkuma isiniin jedhe guutummaa isaa mul'ata isaatirraa qabee haga galma isaatitti wantoota barbaachisan kan keessatti mul'isa waan ta'eef mootummaan kan hin hojjeta. Namoonni galii dabalataa hojii amma qaban irratti dabalataan hojii kan biraa hojjechuu barbaadan kamiyyuu karoora daldalaa qabataniitonni kara hojiitti galuu ni danda'u. Namoonni kun akkamitti irraa fayyadamu kan jedhu immoo viidiyoo itti aanu keessatti ilaalla. Viidiyoo kana hojjechuudhaaf maaliif barbaachise? Naannoo keenya keessatti waa'een karoora daldalaa biizines pilaaniin fedhiin isaa maaliif dabalaa dhufe? Iddoo adda addaatti gaafatamummaa isaa maaliif dabalaa dhufe? Kan jedhu akka yaada tokkotti akaasnu. Karoorri daldalaa kan barbaachiseef faayidaa olaanaa waan qabuufidha. Kanaafiyyuu karoorri daldalaa akka hubannoo keessa galu akka namoonni baay'een irratti xiyyeeffatu kan taasifame tokkoffaa faayinaansii argachuudhaaf har'atti karaa investoroota irraa ta'uu danda'a, baankii irraa ta'uu danda'a, dooneroota irraa, gaarenteroota irraa, maatii irraa illee maallaqa argachuudhaaf akka kana duraa guyyaa akkanaatti maallaqa deebi'u hojii kana hojjechuun barbaade naa kennaannee salphumaanii kan liqeeffannu odoo hin taane mee karoorri kee maal fakkaata? Eessaa kaatee eessa ka'uu barbaadda kan jedhu guutummaa isaa akkasii amanuuf kan dandeessisu karoora daldalaa kana. Kanaafiyyuu fandii ittiin argachuudhaaf maallaqa soorsii madda galii biizinesii keenya argachuudhaaf jalqaban barbaachisaa. Gama biraatiin balaawwan daldala keessatti dhufan riskii maneej gochuudhaaf sababni isaa dursa rakkoon isaa maali? Fakkeenyaaf gaafa akkana jedhu qonna tokko keessatti gaafa bobbaanu qonna san keessa rakkooleen mudatan, riskiiwwan mudatan, balaawwan mudatan maal akka ta'e sirriitti adda baasnee beekna jechuudha. Hanqinni roobaan mudachuu danda'a. Isa saniif maal akka gochuu qabnu dursa karoora daldalaa keenya keessatti waan dursinee xonii artikuleet goonuuf yookiinis immoo lafa keenyuuf akkasumas immoo tarsimoo ittiin isa sana qolannus immoo karoora daldalaa keenya keessatti waan ta'eef riskii hir'isuudhaaf yookiinis immoo balaa hir'isuudhaaf baay'ee nu gargaara. Gama biraatiin immoo hojimaanni keenya hojjetaa achi keessa jiru saniin namoota hojjisiisnu wajjin akka wal madaalu namni tokko hojjetaan tokko dhufee toni har'a maalan hojjedha ji'a har'aa maalan hojjedha akka hin jenneef itti gaafatama ga'ee isaa kenneef toni hojimaata keenya saniin akka wal simatu gochuudhaaf karoorri daldalaa baay'ee waan barbaachisaa ta'eef yeroo baay'ee dhimmi kun ijoo ta'ee jira. Gama biraatiin guddina keenya madaaluudhaaf eessa geenya jirra? Jalqaba eessa ga'uuf akka yaadne karoora keenya keessatti echisneerra waan ta'eef har'a eessa akka jirru ilaalla. Isa booda bakka ga'uu qabnu san gaafa wal bira qabnu madaalli salphaa ta'een waan bira ga'uu qabnuu fi wanta amma irra jirruun wal bira qabnee toni waan nu hafu karoorsuudhaaf waan nu hafu sirreessinee gara fuulduraatti deemuudhaaf kan nu gargaaru karoora daldalaati. Gama biraatiin jijjiiramaaf qophii ta'uuf nu gargaara. Fakkeenyaaf karoora daldalaa gaafa hojjennu exit strategy waan jedhamu ni jira.
gabaabumatti maal jechuu barbaadetti daldalli tokko keessa hammi turru gaafni baanu jiraachuu mala. Kanaafuyyuu yoo baanullee daldala kana keessa yookiin daldala kaayyoo keenya san xumuree ta'uu danda'a yookiinis immoo yaada keenya jijjiiruuf ta'uu danda'a. Daldala jalqabne san keessa akkamitti bifa salphaa ta'een bifa miidhaan geessisneen akkamiin akka ba'uu dandeenyullee karoora daldalaa keenya kana keessa tarsiboodhaan akkamiin daldala kana keessa dhiisnetoonni ba'uu akka dandeenyu, akkamiin gurgurree ba'uu akka dandeenyu, akkamiin cufnee ba'uu akka dandeenyu ifatti lafa kareechisna waan ta'eef inni kuni akka sababaatitti karoorri daldalaa baay'ee barbaachisaa akka ta'e kan taasise yookiin akka barbaadamu kan taasise sababa kanaaf jechuudha gabaabumatti. Haga ammaatitti wantoota baay'ee akka barachaa dhuftan homaa shakkii hin qabu. Mee waan muraasa isaa dogoggoroota karoora daldalaatiin wal qabatanii namoonni yeroo baay'ee akka yaadatitti yookiin akka jechamaatti fayyadamnu tokko tokko waliin haa ilaallu. Kasina ajaa'ibu yeroo baay'ee dogoggora karoora daldalaatiin wal qabatu kunin keenya waan dirqamsiifamnee hojjisiisna. Gaafa hojjisiisnus immoo iddootti kenneetee hin hojjisiisnu. Maaliif akka hojjisiisnu hin beeknu waan ajajamne qofaaf hojjisiisna. Kanarraa kan ka'e dogoggoroonni baay'ee guguddaa ta'e ni uumamu. Tokkoffaa namoonni karoora daldalaa hojjetan matuma isaatinuu namoota dhaabbilee guguddaa jarmiyaalee mootummaa yookiinis immoo maallaqa guddaa sochoosan jennee amanna yeroo baay'ee. Kanarraa kan ka'e namoonni kun gaafa ajajamne kan hojjisiisnus kan faayidaa qabu yookiinis immoo kan eenyummaa keenya daldala keenya madaalu odoo hin taane akkasumaan waan argine qofa hojjisiisna jechuudha. Haa ta'uutii karoorri daldalaa garuu dhaabbilee guguddaa osoo hin taane hojiilee mana keessatti bifa daldalaatiin hojjetamaniif jabanaa bunaatirraa jalqabee tooni biyya keenya keessatti daldala xiqqaadha jennee kan yaadnoo jiraate leestiroo fi jabanaa bunaa ta'uu danda'a. Isaan irraa jalqabee tooni hundi isaatiyyuu maal gochuu qabu karoora daldalaa akka qabaachuu qaban haalli hamma kana dura dubbachaa ture sun ifa godhaa jechuudha. Namni kamiyyuu karoora daldalaa maaliif akka hojjisiisu hubate eenyu akka karoora daldalaa hojjisiisu akka beekne asirratti dogoggoroon amma isinii kaasne kun karoorri daldalaa dhaabbilee guguddaa qofaaf barbaachisa kan jedhu suni dogoggorri sun hir'achaa deema. Gama biraatiin dogoggorri yeroo hunda nu biratti mul'atu maal inni karoorri daldalaa baankii qofaaf hojjetama. Yookiinis immoo investimentii mootummaadhaan fudhachuuf gaafa deemne qofa karoorri daldalaa hojjenna. Baay'inaan biyya keenya keessattis kan nu mudachaa jiru isaadha. Itti yaadne tooni dura daldala keenyaaf karoora daldalaa waan hin hojjenneef gaafa ajajamne qofa gaafa dirqama nuti ta'e qofa gara namoota ogummaa kana qabaniitti deemna. Inni kun dogoggora guddaadha. Karoorri daldalaa kan hojjetamu anaaf akka GPS'tti akka agarsiistuu daldala karaa guddina kiyyaatti agarsiisutti yaadne tooni kan hojjetamu yookiinis immoo qajeeltoo daldala kiyyaatti jennee kan hojjennu milkaa'ina kiyyaaf murtoo sirrii murteessuudhaaf karoorri daldalaa guddina kiyya madaaluudhaaf karoorri daldalaa na barbaachisa jennee kan hojjechuu qabnudha malee ajajaan yookiinis immoo dirqamnee tooni kan hojjennu akka hin taane hubannoo kana sirreessuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kan biraas karoorri daldalaa barreessuudhaaf baay'ee cima. Ekspertii guddaa gaafan ogummaa guddaa gaafata jennee yaadna. Baay'inaan haala biyya keenya keessattiin namoonni ogummaa qaban of course ni barbaachisa. Wanti hundumtuu ogummaadhaan gaggeeffamuu qaba. Haa ta'uti malee namni barate namni barreessuu danda'u hundumtuu karoora daldalaa hojjetachuu hin danda'a. Kan dhuunfaasaa meebii barbaachisummaa isaatirraa haala dhaabbileen nu gaafatan amma baankiin nu gaafatu qaamni mootummaa yoo nu gaafatu investimentiiwwan biiroon investimentiiwwanii yoo nu gaafatan of course gara namoota ogummaa kana qabanii deemnee hojjisiisuun baay'ee barbaachisaadha. Haa ta'utiin garuu nuti kan keenya jenneetoni sagantaa keenya karoora keenya agarsiistuu qajeeltoo hojii keenyatti jennee yoo kan yaadne ta'e nuti ofuma keenya fi karoora kana sarara tokkoon sarara lamaan fuula waraqaa tokko irratti yaadannoo keenya irratti karoora daldalaa hojjetachuu dandeenya. Baay'een keenya beeknes beedoon beeknis warroonni hojjetanneetoni ittiin hojjechaa jirra. Isa sana garuu gara bifa qindaa'aa ta'een bifa qajeeltoo qabuun bifa nama biraatiif galuu danda'uun hojjechuudhaaf immoo tokkoffaa faana milkaa'inaa akkamiin akka kana hojjechuu dandeenyu dogoggora ilaalcha sammuu keenya keessa hamma isinii kaase kana balleessuudhaaf leenjii kana qopheesseera. Dhuguma dubbachuuf dhibbaa dhibbatti wanti ani isinii waadaa qalu gaafa leenjii kana xumurtan namoonni baay'een keessanii karoora daldalaa isinii malu daldala keessanii maru baay'ee bareeda ta'e akka hojjettanii toni of harkaa qabaattan homaa shakkii hin qabu.
Kanaafiyyuu dogongoroota sadeen guguddaa kana hir'isuudhaan namni kamiyyuu daldala kamuu harkaa qaban karoora daldalaa qabaachuu akka qabdan gamanumaan dhaamsa kootiin dhaamaa. Leenjiin keenya viidiyoon keenya gara dhumaatitti deemaa jira. Kan itti aanu maal ta'uu danda'a? Maaltu itti aanee dhufa? Tokkoffaa hiikaa karoora daldalaa erga hubanne maaliif akka barbaachisu erga hubanne dogoggoroonni karoora daldalaa keessatti uumaman maal akka ta'e erga ilaalle walumaa galatti amma gara tarkaaffii isaa cimaa ta'etti gara ogummaa karoora daldalaa hojjechuu horannutti gara daldalli keenya karaa qajeeloodhaan gaggeeffamuu danda'utti adeemaa jirra. Kanaafiyyuu isa kanatti ce'uun duratti garuu chaanaalii yuutuubii keenya, tiiktookii keenyas akkasumas fuula hawaasummaa keenya sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoo itti aanuu fi barnoota cimaa, ogummaa cimaa, beekumsa cimaa babbareeda ta'e akka argachuu dandeessan homaa shakkiin qabu. Kana qofa miti. Nuti kana boodatti barreessuudhaaf yookiin immoo biizines pilaanii karoora hojjechuun karoora daldalaa hojjechuun natti ulfaata namoonni jettan hundumtuu har'a jalqabee toni gaafin kun yookiin immoo yaanni kun dadhabbiisanitti hin ta'u. Sababni isaa tempileetii yookiin formaati istaandaardi ta'e yookiin immoo qindaawaa ta'e tokko qopheessinee fuula hawaasummaa keenya kanarratti akka daawunlood godhachuu dandeessan yookiin namni kamuu fayyadamu akka dandeessanitti qopheessinee isiniif dhiyeessina waan ta'eef kanaaf faayidaan fuula hawaasummaa keenya irraa argattan kanaaf waan ta'eef isa kana sabiskiraayib godha. Gabaabumatti koomunitii keenyas join yoo gootan yeroo yeroodhaan immoo gaafii qabdan, ilaalcha qabdan, yaada qabdanii fi wantoota isinitti ulfaate karaa salphaa ta'een deebii argachuu dandeessu waan ta'eef har'arraa qabdanii maatii faana milkaa'inaa taatanii chaanaalii keenya yoo hordoftan waa baay'ee irraa barattu. Gana qofa miti kutaan itti aanu kutaa baay'ee ajaa'iba ta'e faayidaan karoora daldalaa maalinni tokkoon tokko isaatiin namni tokko karoora daldalaa eegaluudhaaf maal barbaachisaa? Faayidaa maaliirraa argata kan jedhu sana namni kamuu abjuu kan qabu abjuusaa gara tarsimootti jijjiira. Tarsimoo sanaan garuu deemsa isaa deemuu jalqaba. Kanaaf iyyuu jalqaba maal godhaa? Namni tokko abjuu qaba, karoora qaba. Abjuu isaa sana milkeessuudhaaf immoo tarsimoo isa barbaachisoo. Tarsimoo isaa sana immoo gara hojiitti kan hiikuu danda'u. Isa irra dhaabbatee tonni guyyaa guyyaadhaan karoora daldalaa hojjechuurra gaafa jalqabu already hojiitti hiikuu jalqaba jechuudha. Isa boodas deemsa guddinaa fi deemsa milkaa'inaa jalqaba waan ta'eef isinis viidiyoo kana ilaaluurra gaafa jalqabdan milkaa'ina keessaniif imala jalqabdaniirtu waan ta'eef baga gammaddan jechuun barbaada. Fuuldura keenyatti maaltu nu eeggata? Tokkoffaan faayidaan karoorri daldalaa qabu 5 maal akka ta'e bal'inaan isinis isa san akka irraa fayyadamtanii fi akkamitti akka fayyadamuu dandeessan guutummaa isaa sinitti agarsiisa. Kaayyoon leenjii kanaa beekumsa horachuu osoo hin taane beekumsa keenya hojiitti jiruu fi gara gochatti jirudha waan ta'eef ammuma irraa qabdanii karoora daldalaa keessan hojjetachuudhaaf shaakala jalqabuu qabdu. Madaalli adda addaa ofii kennuu qabdu. Kutaa lammaffaa keessatti waan ajaa'ibaa faayidaan karoora daldalaa qabu isa kana dura beektan caalatti akka hubattan homaa shakkiin qabu. Viidiyoon kun akka isin qaqqabuu barbaaddan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Yoo isinitti toles immoo jaalala keessan nutti agarsiisaa. Guyyaa milkii isiniif haa ta'u. Nagaatti.